har'a waan mari'annu haala yeroo ammaa fi caccabuu impaayera Itoophiyaa jedha. Duraa dursoo impaayerri maali waan jedhu laalla. Ittaanee impaayerri kamuu akeeka maalii qabaa ka jedhu ilaalla. Itoophiyaan maaliif impaayeradha jennaa isa jedhu edda laallee booda impaayeroti kaan maaltu hireen isaanii maal taate maal ta'anii impaayeronni dur turanii isa jedhu laallee amma impaayerri Itoophiyaa sadarkaa kamirra jiraa isa jedhu gaafa laallu waan gartee mata duree har'a qabanne kanaa fi suuraa guutuu isaa nuu kenna jedheetiin yaada jechuudha. Impaayera jechuun sirna mootummaa ka humnaan sibiilaan of babal'isee lafa namaa qabatee sibiilaan immoo uummattoota jiraachisuu sibiilaan bulchuu sibiilaan cunqursee irraa saamee jiraachuu sanaa jechuudha. Impaayera jechuun sirna sibiilaan qawweedhaan tikfamuu jechuudha. Impaayeronni kana dura turanii the Roman Empire, the Ottoman Empire, the Greek Empire, the Russian Empire. Yeroo dhiyoo warri naazii illee gartee Jarmaniin impaayera diriirsuuf tattaafatanitti milkaa'in hafanii garuu lubbuu namoota hedduu gaaga'anii jechuudha. Akeekni isaanii ka hundi isaaniitu waan wal fakkaatu qabeenya saamuudha. Ofittummaa hamtuu jabduu qabeenya qabannaan nama kana akkam barbaaden tolchaa, akkam barbaaden ajaja abboomaa, akkam barbaaden ajjeesaa, yoon barbaade fayyisaa, yoon barbaade hojiin kennaa fi yoon barbaade hojiirraa fuudhaa. Isa jedhu ka of keessa akeekkatedha jechuudha. Bara kolonii keessa impaayerri gaafa of babal'isu Afrikaa gaafa qircachuudhaaf deeme akeekni isaa gartee waan galtee indastiriidhaaf ta'u barbaaduudha jechuudha. Ni guddaan jechuudha. Qabeenya waliin wal hidhata, saamicha waliin wal hidhata jechuudha. Abbaan qabeenyaa sana immoo uummanni Afrikaa immoo qabeenya kana na jalaa hin fuudhiini hankootii akkan jenne sibiila harkaa qabaa qawweedhaan ajjeesuutu ture jechuudha. Impaayeronni kun jalqaba gaa biyyoota of danda'an sababa gartee qabeenya hanqina qabeenya qabaatanii qabeenya fidachuudhaaf tattaafatan jechuudha. Kana akka gaariitti hubachuun namatti jira jechuudha. Impaayerri qawweedhaan sibiilaan ijaarama. Impaayerri saaminsaaf gartee bobbahaa saamee of guddisee dhiitahuudha barbaada jechuudha. Bara baraan si saamaa jiraachuu barbaada. Bara baraan akka ati duran dhaabbanne barbaada. Kanaaf jalqaba waan inni godhu uummatoota irratti of babal'isee humnaan mataa isaanii jijjiiruu barbaada jechuudha. Waan isaan amanan akkan dubbanne yoo dubbatan dantaasaa gartee dura dhaabbata yoo taate nama sana ajjeesee sodaachisaa jechuudha. Hin dhabamsiisa. Yookiin immoo yaada inni barbaadu qofa akka dubbataa jiraatan tolchaa jechuudha. Afrikaa keessa waan impaayeronni kaan dubbatan gartee dubbatanii ergamaa ta'anii jiraatan biyyoota hedduutu jira jechuudha. Hoogganoonni hedduun bifa sanaan warri Faransaayis warri Ingiliizis gaafa gartee Afrikaa koloneeffatan, Eeshiyaa koloneeffatan san keessa waan fuuldura kaahanii ittiin gartee uummata sobaa turanis ni ture jechuudha. Akeekni isaanii maal? Saamuu jechuudha. Qabeenya fudhachuu ofii isaanii immoo gartee guddaa ta'anii waan barbaaddatan dantaa biyya isaanii guutuu jechuudha. Egaa kana keessatti impaayera gaafa jennu impaayerri ijaaramuu dhumtisaa lola irratti ijaaramaa jechuudha. Violence jechuudha. Nama gartee xiqqeessu namaaf kabajaan qabu jechuudha. Maaliif kabajaa kenna?
qabeenyaaf material sanaafidha gatii guddaa kennaa jechuudha. Nama isa hansaa isa ijaarrate dantaa qonaa tiksa jedhee bobbaasu sana yoo taate malee keessattuu uummattoota inni irratti bobbahee irraa saamu kan akka namaattuu lakkaa'u jechuudha. Impaayarri amala akkasii qaba. Itoophiyaan maaliif impaayaradha jennaa yoo jenne akkaataatti uumame irraati sana ta'a. Fakkeenyaaf yoo seenaarraa kaane Teewodiroos maal hojjete? Itti milkaa'inuu malee sibiilaanii uummata keenya walloo irratti gaaga'ama guddaa geessise. Sibiilaan gartee babal'ifannoo qabu sana galmaan gahuudhaaf fi faranjii mishinariidhaaf bakka sana deemte yoo madfii hojjettan malee jedhee dirqe. Sibiila barbaada jechuudha. Dirqe. Itti milkoofne gootowwan walloo ofirraa gaggeessan. Yohaannis maal godhee naannoo raayyaa Aseebootti yoo jenne eenyummaa saba Oromoo jijjiire. Sibiilaan, humnaan akka gartee eenyummaa isaanii jijjiiran godhe jechuudha. Akka of dagatan tolche. Humnaan akkuma jala jiraatan yaada isaanii yoo ibsatan hin ajje wallaahi እኔ ክርስቲያን ነኝ sadarkaa jedhu jechuudha qabaadha. Itti fufna minilik haala yeroo kolonii gartee Awurooppaan Afrikaa qircachuu keessatti waan hiree isaafii kenname fayyadamee qawwee argateeni gantoota sabaa fayyadamee gara kibba impaayiritti Oromiyaa fi biyyoota kibbaa kanatti duule harkaa fi harma nama muree shororkeessee cafaqee jechuudha. Humnaan maaliin sibiilaan qawweedhaan jechuudha. Achiyoo qabeenyi saamamaa ture jechuudha. Qabeenyi isaa fi gabbaramaa jechuudha. Warrumti gartee otoo hin loliin harka kennatanuu warqee fi gartee dammaa fi waan isaan dhaqqabsiisne hin qaban jechuudha. Maaliin humna waan qabuuf qawwee waan qabuuf jechuudha. Ittuma fufna minilik booda Haayila Sillaasee dhufe. Irraa dhaaleedhuma itti fufee sibiila qabatee amantiitti dabalee sanaan gowwoomsee waaqatu na muude jedhee humnaa fi gowwoomsaadhaan saba kana saamaa ture jechuudha. Akka meeshaatti itti gargaaramaa turan abbootiin lafaa uummata kana jechuudha. Mangistuun sirna nugusaa haa kaasuu malee innis sibiiluma gartee Haayila Sillaaseen itti hidhachiisee ture sanadha akka gartee wattaaddaraatti itti fufe. Egaa gaafa Haayila Sillaasee kaanii biyyi Eertiraa jedhamtu Italii jala turte Itoophiyaan impaayera ishee babal'ifattee Eertiraas dabalatte jechuudha. Maaliif Itoophiyaan impaayera jenna gaafa jennu amala babal'ifannoo qabdi jechuudha. Eertiraa dhuunfattee mangistuunis sanumatti fufee lola waggaa 30 keessa seenamee 1991 humnaan amma cabutti impaayeritti sibiilumaan tiksuu ture jechuudha. Waan dargiin godhe xiqqoo tokko uummata kana fiudaala jalaa nin baase jedhee lafa namaa qooduun ni turte jechuudha. Waan gama ikonomiitiin jirtu ikonomiin biyyittii lafarratti hirkataa waan turteef qabeenya nama dhuunfaa ture ka fiudaalaa ture ka Haayila Sillaasee fi bulchitoota isaa ture fuudheeti hani mootummaati han uummataati jedhee maqaa uummataatiin paartii tokko jala galche jechuudha. Isapa kan Isapa to'atu eenyu paartiidhuma sanaa jechuun mangistuu jechuudha. Haala kanaan impaayera waan taateef Oromoonii fi Tigreenii fi Eertiraan lolatti fufanii jechuudha. Lola eenyummaa isaanii deeffachuu, impaayera kana cabsuu, sibiila sana cabsuu, waan dirqiin irratti fe'ame sana kaasuudhaaf tattaafachuun ni turte jechuudha. Gaafa wayyaaneen 1991 ABO waliin taatee Shaabiyaa waliin taatee gaafa Finfinnee galanii jalqaba waliin galanii chaartara dhaabanii walii galtee ni turte. Sana booda kittillee yoo tolchatte
kittilayyoon kuni akka gartee mirga sabaaf sablammootaa waan kabachiisan fakkaatanii ammoo saamichi sun akka itti fufu dantaa paartii tokko akka tajaajilu olaantummaa saba tokkoo olaantummaa paartii tokkoo akka ol kaasu tolchanii ammoo warra afaan Oromoo dubbatan warra afaan sabaaf sablammootaa dubbatan tolchaniiti burjaajii dhalchanii maqaa dimokiraasiitiin sibiilumaan ammayyuu itti fufan jechuudha. Sibiilaan waan itti fufanii fi ABO'n gartee qabsoo hidhannoo itti fufee jechuudha. Dirqiidhaan chaartara keessaa dhiibamee bahe. Warri kaan Ogaden Liberation Frontiinis akkuma kana, Gambella Liberation Frontiinis akkuma kana, Benshangul Liberation Frontiin warri Liberation Front jedhaman hundi isaaniitu ammayyuu impaayirri ni jirti. Dirqiidhaan humnaan cafaqamnee jiraachaa jirra. Kanaaf lolannee bilisa baana jedhanii hundi isaaniiyyuu falmachuu turanii jechuudha. Gaafa TPLF fi EPLF warri Shaabiyaa wal lolanii humnooti kun gama Eertiraa deemanii gargaarsa argatanii TPLF loluutti ka'anii jechuudha. Achi booda hundi isaaniiyyuu itti milkaa'aniiru jechuu hin dandeenyu. Warraaqsa qeerroo booda EPRDF laafu waraanichi otoo hin cabiin akkuma jirutti jiraachuu wal marihatanii tooftaadhaaf TPLF gara Maqalee deemu OPDO'n immoo gara masaraa mootummaa galu ni turte jechuudha. Ammayyuu sibiilichi eessa jira? Bakkuma sana jira jechuudha. Uummatarraa hin kaane mirga mataasaa ofiisaatiin hin murteeffannee jechuudha. Haala kanaan ittuma fufee jechuudha. Sibiilaan nama bulchu, sibiilaan nama saamu, sibiilaan yoo yaada isaanii fudhachuudhaaf didde mataa si rukutanii mataa nama facaasuun itti hardhallee jira jechuudha. Ammoo sun haa jiraatu iyyuu malee har'a maal keessa jirama? Sibiilli kun maal fakkaata? Isa jedhu laalla jechuudha. Sibiilli kun nama haa ajjeesu malee jabinni waraanni dur tureef har'a jiru maal fakkaata? Impaayarittiin bakka kam jirti? Isa jedhu gaafa laallu 1991 biyyi Eertiraa jedhamtu impaayaricharraa cabdee bilisa baateetti jechuudha. Cabiinsa tokko. 2020 gaafa lolli gartee Biltsiginnaa fi TPLF gidduu gaggeeffame. TPLF akka biyyaatti lolte. Sana booda sense of biyya gartee Itoophiyaa jedhamtu kana afaan guuttatanii naasahan jechuudha. Akka biyyaatti of laaluu jiran. Ammallee waan gartee naannoo Tigraay keessa deemaa jiru Tigraay akka qaama Itoophiyaatii miti jechuudha. Bakka buufamanii paarlaamaa keessa hin jiranii waanuma biyya of dandeessi fakkaatti jechuudha har'allee. Waan naannoo Tigraay deemteetti jechuudha. Qalbiidhaan hin jirtu jechuudha. Onnee fi sammuu uummata keessaa impaayerri Itoophiyaa Eertiraa keessaa baateetti Tigraay keessaa baateetti. Sabaaf sablammoota gartee Oromoo dabalatee keessa immoo duruu hin turre jechuudha. Lolaanii turan jechuudha. 2022 gaafa gartee TPLF fi Biltsiginnaan Piriitooriyaatti waa walii mallatteessanii. Amaarri dura ixaan Itoophiyaadha. Itoophiyaan jaaladhan barbaada sanaafan du'a wareegama jedhu kana booda ani Amaaradha malee nan barbaachistu Itoophiyaanuu sadarkaa jedhutti deemee jechuudha. Maaliif aangoon federaalaan harkan jiru Itoophiyaarraa waan hin argadhu hin qabu. Itoophiyaa jechuu kootiin nan miidhame malee waan hin fayyadame hin qabu. Akka Amaaraatti of ijaareen nan falmadha jedhee impaayeruma kaleessa gartee ijaarreerra fakkii keenyaan jedhanii ittiin nama saamaa turan. Gaafa central power gartee impaayera gartee giddu galummaa sana gaafa dhabanii lollaa jedhan jechuudha. Amma impaayerittiin mataadhuma gartee nuti Amaara jedhan keessaayyuu bahu jirti jechuudha. Waraanni federaala jedhamee amma jiru
eenyuun lolaa jira? Waraana bilisummaa Oromoo waggaa 5-6 darban keessa lola keessa ture jechuudha. Waraana bilisummaa Oromoo waliin. 2020 irraa eegalee immoo amma 22tti TPLF'n gartee uummata Tigraay keessatti lola gaggeessaa ture. 2022 booda immoo naannoo Amaaraatti faannoo lolaa ture. Amma boru iftaan TPLF'n loluu ni danda'a hin beeknu. Itti aanee immoo Eritiriyaas loluuf hireen isaanii jira jechuudha. Amma haamlee dhabuun ni jira. Impaarittiin humna loluu ni qabdi yoo akkamumaanuu ripheen lolaa sadarkaa Oromiyaa guutuu keessatti bifa kanaan sosso'uu danda'e. Naannoo Amaaraa keessatti bifa kanaan sosso'uu danda'e. Akkamiin immoo Tigraay keessaayyuu bahe hin jiru jedhu gaafa laallu impaarittiin laafaa, dadhabaa, caccabaa deemuu ishee agarraa jechuudha. Impaayira jechuun qawwee humna gartee sibiilaanii uummata afaan qabsiisu. Sanarraa kan ka'e paanik ta'uun ni jira. Shororkaa'uu ni qabu jechuudha. Abdii kutannaatu jira jechuudha. Nama mucaa xiqqoo ka waggaa 10 keessa jiru fuudhanii ajjeesuun maatii duratti abdii kutannaa agarsiisa jechuudha. Otoo dhiira ta'ani uummata otoo hin taane qaama isaan lolu qawwee qabatee isaan falmu bira deemaniiti godhu jechuudha. Kuni ijoollee ajjeesuun dhiirummaa miti, daafanummaa jechuudha. Jabina miti, laafina. Caccabinsa isa irraa hamaatti nama geessa malee waan nama gargaaru tokkollee hin qabu jechuudha. Kanaafuu biltsiginnaani qabsoo waraanni bilisummaa Oromoo gaggeessu kana gartee beekamtii kennuu irra gaaffii sabni qabu kabajuu irra taa'ee mari'atee waan siyaasaan furuu irra waboo kana irratti olola gaggeessuu filate jechuudha. Gaafa TPLF duuluu isaanii dura akka waraanni bilisummaa Oromoo TPLF irraa dirqama fudhatu, akka qajeelfama fudhatu, gargaarsa fudhatu fakkeessanii ololanii jechuudha. Akka Oromoon of danda'ee gaaffii legitimate hammataasaa kan qabne fakkeessanii dhiheessuun ni turte jechuudha. Gaaffiin sabni Oromoo qabu gaaffii jabaa ka hin deebine ka ammallee deebii barbaadu gaaffiin isaa siyaasaan deebifamuu fi qabdu ta'uusaa ni haala jechuudha yoomiyyuu. Sadarkaadhuma gartee ofii isaanii TPLF fi ergamaa waan turanii fi wabooni TPLF fi ergamaa yoo TPLF waliin araaramne dhimmi waraana bilisummaa Oromoo homaa nuun dhibuu yeroo itti jedhantu ture jechuudha. Kana akka gaariitti hubachuu nama gaafata. Garuu gaafa isaan Piriitooriyaa deemanii araaramanii lolli waraanni bilisummaa Oromiyaa keessatti gaggeessu ittuma fufeenuma jabaate malee takka hin laafne ololli isaanii kijiba ta'uu agarsiisee jechuudha. Impaarittiin lolaan humnaan waanan qabadha jettee dhamaatu suni dhamaatiidha malee waan gartee jijjiirama tokkoyyuu fiduu hin dandeenye waan isaan haasahan homu tokko akka gatii hin qabne mul'ise jechuudha. Sana booda TPLF irratti lola rabsanii waraanni bilisummaa Oromoo gartee injifanne jedhan achitti rukunnee warra mataa achi boodatti deebina jedhan sana gaafa gara kana deebi'an waraanni bilisummaa Oromoo lafa qabatee isaan eege jechuudha. Haala kanaan Tigraay waliin haalli jiru gargar bahuun ni ture. Madaa gartee hin qoorre waan seenaa of duraaf gartee Itoophiyaatti deebi'uun sadarkaa isaan dhibutti godaan isa laf kaa'ee darbe jechuudha. Tigraay akka biyyaatti of lakkaa'u jalqabuun yeroo sanarraa ka'a ammallee bifa sanaan of lakkaa'uun isaanii waan hin oollee jechuudha. Egaa warri impaayira tiksuu barbaadanii yeroo hedduu aangoo kiiloo 4 jiru sana qabachuu sana abjootu jechuudha. Abjuun impaayira Itoophiyaa abbaatii ta'uu kagartee warri naannoo Amaaraa qabaachaa turan illeen yawwaasaan TPLF waliin ta'anii lakkii numatu impaayiritti harkaa qabaa gaafa jedhanii warri biltsiginnaa
dantaa keenya nu kabachiisu waan ta'eef jedhaniiti naannoo isaanii qabachuu dhuunfachuu naannoo Amaaraa qabanne achi booda gara Itoophiyaatti ceena waan jedhu yaada akkasii qabaachuun ni jira jechuudha. Kanaaf Amara keessaas waan impaayeraa kun bahu ofitti deebi'uu isaanii agarra jechuudha. Kanaaf impaayerri onnee fi sammuu gartee sabaaf sablammoota keessa hin turre Eertiraa duruunuu keessattuu biqileen dhalanne kawarra Tigraay keessaa bara 2020 keessa baate warra gartee naannoo Amaaraa keessaa immoo bara 2022 bahuu ishee agarraa jechuudha. Waa'ee impaayeraa haasofna. Impaayera jechuun sirna jenneera sirna mootummaa ka sibiilaan ijaaramee of babal'isee saboota kaan cafaqee sibiila jala bulchuu barbaadu jechuudha. Lafarratti waan ilaallu har'a Eertiraan biyya of dandeesse taatee jirti 1990moota gara jalqabaa booda Oromiyaan lola jajjabduu gaggeessitee cichoomina kaayyoo dabalatee as dhihoo kana Oromiyaan harka hedduun harka waraana bilisummaa Oromoo jira. Tigraay bara 2020 irraa kaasee Itoophiyaa waliin haalli wal isaan gidduu jiru hammaatee jira. Tooftaadhaaf 2022 waan mallatteessan sun ammallee irra deebi'ee lolatti seenuun ni danda'a. Naannoon Amaaraa immoo 2022 booda yawwaa qawwee hiikkadhaa humni addaa jedhaman sana hidhannoo keenya ni hiikkannu jedhanii gartee irra hedduun isaanii humna faannootti dabalamanii lolatti jiru jechuudha. Egaa kuni caccabuu ni agarsiisa jechuudha. Mana hidhaa impaayerri Itoophiyaa mana hidhaa sabaaf sablammootaati ka jedhamu sana sabaaf sablammootatu mana hidhaa sana caccabsee keessaa bahu jira jechuudha. Tigraay Eertiraan baate, Tigraay baate, Amaarri bahee, Beenshaangul Gumuz, warri kaanis warri Gaambellaa, Ogaadeniyaa hunduu wal duraa duubaan bahuu mallattoo sana agarsiisaa jechuudha. Bilxiginnaani gama siyaasaatiin rakkoo siyaasa uummataa hom tokkoyyuu itti bu'uutti hin jiru. Rakkina isaayyuu hubachuu arguudha hin barbaadani. Nama tokkotu waan barbaade ganama ka'ee nama ajaja malee keessatti namuu gartee irraa qooda hin qabu. Hooggana waloo hin qaban. Akkatti deeman hin beekani. Waan hojjetan hin beekani. Waraanni lolii qofaa jedhama. Waan du'uufi hin beeku kaayyoon hin jirtu jechuudha. Waraanni bilxiginnaa sibiila baachuu qofaa ture hojiinsaa sana dadhabee bututee jira. Amma lola biraadhaaf hidhasa qopheessuu fi gartee Oromiyaa keessa naannoo Amaaraa keessa bahaa jedhamuu jiranii. Kunis waan isaaf oogan fakkaatanii lolaan biraa keessatti galchuudhaaf ibidda biraadha qopheessanii fi jiranii. Egaa impaayerri ibidda tokkorraa ibidda kaanitti gaafa tarkaanfattu dhumni ishee gubattee dhumuudha ta'aa jechuudha. Kan gorsaan Biraanuu Juulaa Alamshat Dagifee jedhe dadhabneerra hojiin waraanaa ka ta'uudhaa qabu daangaa eeguudha malee uummata keessaa hojiin sun hojii milishaaf poolisiiti jedhee namni Kabbadaa Raggaasaa jedhamu waan gartee naashinaal daayaloog keessatti waan inni haasa'e isinii achumatti mari'adhaa fixadhaa malee nuti waan goonuu hin qabnu waan jedhu haasa'uun kuni abdii murannaa lola qixa hundaanuu keessaaf alaan itti dhufuudhaaf deemu ilaalanii sodaachuu bir'annaa keessa jiraachuu namatti agarsiisa jechuudha. Kanaaf uummanni kun egaa fedha guddaa qaba. Fedhi isaa bilisummaa. Sibiila jala jiraachuu humni barbaadu hin jiru tokkolleen. Sibiila jala jiraachisuudhaaf sababa barbaadan immoo akka yaanneef akka sodaatuuf akka qabeenya isaa saamamuuf ayyee tole jedhee gallakkisuuf abdii muratuuf sana gochuu jiran jechuudha. Akka of tuffatu akka isaan jalatti malee akka uummata akka saba akka nama bilisa ta'ee jiraatu tokkotti yaada isaa akka hin ibsanneef yaada akka isaan irraa eeggatuuf akka isaan irratti hirkataa ta'ee bara baraan jiraatuuf dhaloonni dhufus garba ta'ee ergamaa ta'ee akka jiraatu gochuu suni gartee qawweedhaan uummata kana doorsisuun ni jirti jechuudha. Kuni bara baraan jiraachuu hin danda'u. Waraanni bilisummaa Oromoo waan inni godhe uummata kana sodaarraa bilisoomse jechuudha. Ani
na wareegama siif wareegamuu caala yookiin gartee lubbuu ofii kennuu caala wanti ulfaataan hin jiru. Gabra ta'ee jiraachuu koo mannaa wareegamee dhabamee dhaloonni dhufu akka bilisoomu nama si cunqursu si gabroomsu qawweedhaan si doorsisu tokko sirraa kaaseen wareega baasa jechuun sun ni jirti jechuudha. Egaa biyya akkas badhaadhaa taate Oromiyaani uummati gartee akkas safuu beekuu fi namaaf yaadu kuni rakkoo akkasii keessa galuunsaa waan nama gaddisiisu jechuudha. Kanammoo eenyutu fidee yoo jenne halagaatu fidee, halagaa kanammoo Oromoodhuma keessa rikruut godhee waan hamtuu barsiise waan hammeenya barate sanadha saba kanarratti raawwataa jira jechuudha. Kanaaf gartee impaayirri Itoophiyaa impaayiradha sababni jennuufi sababa humnaan sibiilaan baraa baratti amma yoonaatti amma har'aatti uummanni akka yaadasaa hin ibsanne mootummaa mataasaa hin tolfanne mirga hiree mataasaa ofiisaatiin akka murteeffanne dinagdeesaa irratti akka abbaan taane waan godhamaa jiruu fi Itoophiyaan impaayira jennaa jechuudha. Saamamuu jira, sibiilatu irra jira, warra irratti of babal'isuu barbaadantu jiranii jechuudha. Humnoota adda addaa yerootti olaantummaan Amaaraa Oromiyaa keessatti dagaage ni ture. Kunis bara Minilikirraa eegalee amma dargiin kufuutti olaantummaan Tigree gaafa gartee Oromiyaa keessatti dagaageetti nu ture. Gaafa 1991 amma 2018tti amma immoo bara ergamtoonni wayyaanee yookiin OPDO'n wayyaanee jalatti waa baratte uummata keenya lola keessa jiraachisaa jirtu keessa jirra jechuudha. Kun immoo 2018 haga har'aatti jechuudha. Kun hundi isaaniiyyuu qawwee dhimma bahu. Kun hundi isaaniitii gartee saamicha hin dhaabne uummaticha gadadoo fi hiyyummaa keessa jiraachisuu jiranii jechuudha. Kanaaf maaltu ta'e impaayironni kaan dur jiraatan hundi isaanii maal ta'anii yoo jenne hundi isaanii caccabanii jiran. Roomaan impaayirarra hin jiru. Otomaan impaayirarra hin jiru. Raashaan impaayirarra hin jiru. Warri Yugoslaaviyaarra hin jiran. Naaziin gartee Jarmaniin otuma hin babal'atinuu kufe. Impaayirri akka nama amma nyaatu hin beekne nyaata ofitti guuree of tarsaasee dhoowwu sanaa jechuudha. Hin quufanii inuma deemu inuma saamu waa ofitti guuru hin guuru achi booda dhumarratti inni bittinnaahu jechuudha. Sibiilaanidha uummata irra waa kaa'uu barbaadu sibiila sana baatanii eeggatanii uummata kana yeroo hunda ija shakkiitiin ilaalu irreen isaanii hin dadhabaa jechuudha. Qawween namatti qabdee bara baraan jiraachuu hin dandeessu jechuudha. Gaaf tokko qawween kun narraa butama laata jettee yaaddahuun ni jirti jechuudha. Haala kanaan qawwee qabatanii dhaabatu halkanii guyyaa baasii guddaa qabu. Baasii gartee akka uummanni badhaadhu akka qabeenya isaa irratti abbaa ta'u hin eeyyamanii ni hiyyooma. Inni hiyyoome sun immoo ofirraa rukuchuu waa organaayiz godhee lolachuunsaa waan hin oolle taate jechuudha. Egaa haala kanaan impaayiroti kaan caccabaniiru hireen impaayira Itoophiyaas waan ishee mudatu caccabu jechuudha. Caccaba gaafa jennu sirnatu caccaba burkutaa jechuudha. Sirna jenne irra impaayira jechuun sirna mootummaa ka sibiilaan ijaarame. Aangoon siyaasaa sibiilaan argame. Humnaan dhufe. Sibiilaan immoo waa babal'ifatee waa ofitti haruu kanaa jechuudha. Har'a namni wal caaluu hin jiru jechuudha. Hunduu hidhatee jira, wal qixxaateera. Walirratti beektaa impaayira ta'uun humnaan guddaa wal caaluu nama gaafata. Yookiin teeknooloojiidhaan guddattee argamuu sitti jira. Yookiin odeeffannoo gartee addaa wayii qabaachuu danda'u sitti jira. Yookiin humna namaa guddaa qabaatee inni kaan xixiqqaachuu danda'utu jira. Waan waliin caalle humnooti wal gitantu
jiru. Kanaaf namni wal gabroomsuu danda'uu fi impaayera walirratti ijaaruu danda'u naannoo sanatti mul'atu jechuudha. Caccabuunsaa waan hin oolleef sababni isaa hunduu laafe hunduu wal qixxaachuu jira jechuudha. Kun immoo wareegamaan dhufe waraanni bilisummaa Oromoo hidhachuunsaa uummata Oromoo boquu wal qabuu danda'uunsaa olaantummaa gartee humna Amaara keessaa bahe olaantummaa humna Tigree keessaa bahe hunda qixxaate amma nan jiraa jechuun jira. Galata Rabbii, galata waraana bilisummaa Oromoo. Inni kaan wal gowwoomsuudhaaf yeroon isaa kennataa miti jechuudha. Duri odeeffannootu bakka tokkotti kuufamee odeessi nama biraa biran dhaqqabu nama gowwoomsanii nama odeeffannoo dukkana keessa kaahanii ofii isaanii waan biyya alaa waliin quunnamtii qaban teeknooloojii fi barnoota beekumsa sana walitti kuusanii nama immoo dukkana keessa kaahanii nama irratti impaayera ijaarrachuun ni ture. Amma intarneetni edda dhufee booda odeeffannoon akka barbaade bakka hunda ni dhaqqaba. Addunyaan biraa akkatti inni jiraachuu jiru namuu ni beeka. Sadarkaan addunyaan irra impaayeronni kaan caccabaniiru waan nugusa jettu sirna akkasii yoo simboliik ta'e malee hin jiru jechuudha addunyaa kanarratti. Addunyaan gartee mirga dhala namaa kabajuu ka jedhu kaan lolli waan inni fiduudhaa danda'u lola jajjabduu lama keessa seenee waan sanarraa hubateera. Lola addunyaa jechuu kooti. Ammallee lolli addunyaan biraa hin dhalatu jechuu miti. Lolli Yukireenitti ta'u garatti deemuu hin beeknu. Lolli Gaazaatti ka'aa jiru garatti deemu hin beeknu. Lolaawwan xixiqqoon immoo bakka jiran ka Sudaan keessa jiran ka Itoophiyaa keessa jiran bakkoota adda addaa jiran kuni waan isaan gartee of dura fidan hin beeknu jechuudha. Ammoo addunyaan walii galatti aangawooti mirgi dhala namaa haa kabajamu jedhanii dhiibbaa gartee gama dinagdeedhaan waan isaan deeggaran irraa dhaabuun faa jiraachuun odeeffannoon yeroodha yerootti isaaniin dhaqqabuun kuni akka gartee impaayera akka durii kaanii hin diriirreen ijaaramne waan nama gargaaruu qaba. Caccabuusaaf sababa ni ta'a jechuudha. Dammaqinsi uummataa egaa akkuma hundi keenyu beeknu uummanni dammaqaadha. Relatively bara 50 kana duraa fi har'a uummanni akkamiin of ilaala. Dammaqinsa akkamiidhaa qaba jennee yoo ilaalle waan hedduu jijjiirama guddaatu jira jechuudha. Inni yoo har'a uummata keenya biyya keessa jiru yoo ilaalle impaayerri kun caccabee baduusaa dura hammeenya guguddaa dhaqqabsiisaa jira jechuudha. Har'a uummata keenya irratti waan ta'aa jiru waan hamtuu jechuudha. Inni kaani falmachuu jira. Of ta'ee falmatee wareegama baasee gara bilisummaatti hin deema jedhee hidhatee warra of kabaju, warra saba kabaju, warra dhaloota dhufuuf yaaduu fi bilisummaa itti mul'atu falmaa hadhooftuu gaggeessaa. Gartee saba sakaan waliin wal qixxaatee impaayerri narraa ka'uudhaa qaba. Anis mirga mataa koo murteeffachuutu natti jira. Sirni hunda namaa wal qixxeessu jiraachuudhaa qaba jedhee falmachuutti jira jechuudha. Yoo wal qixxaachuudhaa dadhabne biyya mataa keenyaa ijaarrachuudhaa qabna jedhee ka falmatu ni jira jechuudha. Kalammataa uummati keenyi waanumatti hin amanne fudhatee du'a of oolchuudhaa fi of kijibee of ganee sodaa keessa galee ka jilbeeffatee ani bilxiginnaadha jedhee saamaas jiru ni jira. Callisee mataa qabatee jiraatus ni jira jechuudha. Kun immoo of dhabu qaama of dhabee jira jechuudha. Sadarkaa lammataati. Sadarkaa sadaffaa ni baqataa biyya lakkisee akka kanaatti gartee lola keessa seenee lubbuu koon gaaga'u kutannoo dhabu gadi jedhee si gartee namummaan dhabu kanaaf biyya lakkiseen bahee ka baqatee jiraatus ni jira jechuudha. Ka afraffaa waan horiin isaayyuu hin jiru malee dhugaatii fi gartee waan sammuu namaa doochuu keessa jala dhokataa jiru ni jira jechuudha manni keenya. Inni shanaffaa inni namni of ajjeesullee hedduutu jira jechuudha. Of ajjeesuu jechuun egaa sadarkaa isa dhumaati jechuudha. Kanaaf impaayerri
Kuni maalirra jira gaafa jennu waan uummanni keenya hawaasni keenya keessa jiru kana fakkaataa jechuudha. Impaayerri kun caccabaa. Impaayerri kun gartee abdii dhabaa. Sibiilli kun riphee lolaatiin yookiin waraana bilisummaa Oromoo yookiin faannoo yookiin naannoo Tigraayitti saamamee haphataa. Gama gartee DDR gaggeessinee qawwee kana deeffanna ni jedhus naannoo Tigraayittis otoo raawwatiin hafe eessattuu waan raawwate tokkotu hin jiru jechuudha. Kanaaf impaayera laaftuu yoo dhiiban jigdu ka caccabde ka gartee kosooftedha yoo jennee dhugaarraa fagoo hin ta'u jechuudha. Kanaaf impaayerri maali? Akeeka maalii qaba? Saamuu. Itoophiyaa maaliif impaayera jenna? Sibiilaan ijaaramte saamiinsa jirti. Impaayeronni kaani maal ta'anii ni caccaban ni dhabamanii. Impaayerri Itoophiyaa sadarkaa kamirra jira? Har'a inni jedhu immoo sadarkaa caccabuu baduu qarqararra jira. Dhiibanii darbatanii sirna sabaa fi sablammootaaf ta'u sirna Oromoodhaaf ta'u ijaaranii biyya baraaruutu namatti jira jechuudha. Biyya jechuun maal jechuudha? Inni jedhu immoo biyya jechuun saba isa du'aa jiru kan har'a qabeenya isa saamamaa jiru har'a tanaa jechuudha. Impaayerrii fi biyyi garaagarummaa guddaa ni qabaa jechuudha. Biyya diigna jedhu maaliyyoo jedhu jechuudha. Biyya diigna gaafa jennu uummata qabeenya jechuu jechuudha. Impaayera jechuun immoo sirna jechuudha. Sirni yoo diigame, sirni nama ajjeesu yoo diigame, sirni nama saamu yoo diigame, uummatichaafis eenyuufuu bu'aa qaba malee miidhaa qabuutu hin jiru jechuudha. Biyyi immoo maaf diigama? Namaa jechuudha. Namni kabajaa qaba, ulfina qaba jechuudha. Qabeenyi hannama kanaati jechuudha. Giddu galeessi waa hunda, ulfoon waa hunda, irreessi waa hunda namaa jechuudha. Qabeenyi namaaf uumame jechuudha. Kanaafuu impaayerri namaaf ulfina hin qabu. Qabeenya immoo saamuudhaaf namoota dhuunfaadhaaf murna dhuunfaadhaaf akka tajaajilu gochuudha hojjetaa jechuudha. Kanaaf qabeenyi kan uummataa ta'e uummanni gartee fair share qabaate achi keessaa akka qabeenyi kun nama kanaaf tajaajila kennu gochuudhaaf sirna ijaaruun dirqama Oromoo dirqama sabaaf sablammootaati jechuudha. Fayyaa ta'aa ulfaadha. Galatoomna.